Macaafa qulqulluu warri qabdan, macaafa seeraa baraa isa lammaffaa boqonnaa 20rraa sagalee Waaqayyoodhaa walii wajjiniin ilaalla. Boqonnaa 20 lakkoofsa 1 kaafnee yeroo itti walii wajjiniin ilaallutu jira. Highlight masaa yaada tokko tokko nan kaasa. Akka kana jedha. Amoononni akkasumas Me'oononni keessaa namoonni muraasii Yooshaafeexiin loluudhaaf hin ba'an. Yommus jarreen tokko dhufanii, "Kunoo, loltoonni baay'een galaana gamaa biyya Edoomii sitti dhufaa jiru. Isaan amma Hazezooniin Tamaariiniin isa Eegdii jedhamu ga'aniiru" jedhanii Yooshaafeexitti hin himan. Kana irratti Yooshaafeex mootichi sodaatee Waaqayyoon kadhachuudhaaf murtoo hin godhe. Akkasumas guutummaa biyya Yihudaa keessatti soomni akka ta'u hin labse. Namoonni Yihudaa Waaqayyoo akka isaan gargaaruuf isa kadhachuudhaaf mandaroota biyya Yihudaa hundumaa keessaa walitti hin qabaman. Yommus Yooshaafeex walgayii namoota Yihudaaf namoota Yerusaalem gidduu mana qulqullummaa biraa oobdii isa haaraa keessa dhaabbatee sagalee isaa ol fudhatee, "Yaa Waaqayyo Gooftaa abboota keenyaa, ati Waaqayyo isa maqaa waaqarra jirtu mitiire? Ati mootummaa saba lafarra hundumaa irratti gooftummaa qabda. Humniif aangoon harka kee keessa jiru. Namni siin mormuu danda'us hin jiru. Yaa Waaqayyoo keenyaa, ati warra biyya kana keessa turan saba kee saba Israa'el duraa ariitee baaftee sanyiin Abrahaam michuu keetii bara baraan akka keessa jiraataniif biyyicha hin kennineeree? Isaan biyyicha keessa jiraatanii achitti ulfina maqaa keetiif mana qulqullummaa ijaaranii, wanti hamaan yookiis billaan, firdiin yookiis dha'ichi yookiis beelli yommuu nutti dhufu, mana qulqullummaa isa ulfinni maqaa kee keessa jiru kana duratti fuula kee duratti dhaabbannee iyyinee gidiraa keenya sitti hin himanna. Ati immoo nuuf hin dhageessa, nu oolchitasii jedhani. Amma kunoo, namoonni Amooniif Mo'aab akkasumas warri tulluu Seer, warri ati, "Sabni Israa'el biyya Gibxii keessaa yommuu ba'an biyya Israa'el akka hin biyya isaanii akka hin rukunne dhowwannaan rukutuu dhiisanii irraa goranii darban," amma dhufuutti jiru. Kunoo, isa ammaa qooda kana biyya ati dhaala gootee dhaala godhuuf nuuf kennite keessaas nu ari'atuuf jedhu. Yaa Waaqayyoo keenyaa, ati isaanitti hin faradduure? Nuyi waraana danuu isa nu rukutuuf jedhu kana loluudhaaf humna hin qabnu, waan goonus hin beennu, garuu gargaarsaaf gara kee hin ilaalla. Ameen. Kutaa kanarra dhaabannee sagalee Waaqayyoo yeroo gabaabaa walii wajjiniin ilaalla. Mata duree akkas jedhu irratti: "Iji keenya gara kee ilaala." Mee anaa wajjiniin jedhaa, "Iji koo," jedhaame, "gara kee ilaala." Haalelluuyaa! Iji keenya gara kee ilaala. Kutaa kana gaafa ilaallu waan nu hubachiisu qaba. Waa tokko calqabuu duwwaatu hin ta'in, calqabbii isaa bareechuu, waa tokko utuu hin calqabin hubannaadhaan, of eeggannoodhaan itti yaaduun, xiinxaluun. Calqabuudhummaa mootuu hin ta'in, itti yaadanii akeekkatanii iddoo sirrii irraa jalqabuun baay'ee murteessaa akka ta'edha. Yeroo baay'ee namni waan jalqaba. Miiraanis namni hin jalqaba. Waa dubbise irraa namni hin jalqaba. Gorsa ollaa irraa dhaga'een hin jalqaba. Hiriyaarraa, lafa bunaatii, lafa mana shaayeetii, taaksii keessatti waan dhaga'e. Waan namni tokko isaaf ta'ee milkaa'e argee anis eenyuu gadi jedhee jalqaba. Calqabuun gaariidha. Garuu akkaataatti jalqaban ilaaluun, attamitti akka jalqaban ilaaluun, maaliif akka jalqaban ilaaluun, yoom akka jalqaban ilaaluun baay'ee murteessaadha. Yeroo sirriitti, bakka sirriitti, haala sirriitti, garaa sirrii, qalbii sirrii, hafuura sirrii, ilaalcha sirriidhaan, qajeelummaadhaan jalqabuun murteessaadha. Yeroo baay'ee namni jalqabbii balleessee xumura isaa karaa walakkaatti isa mudatu balaa bu'eessa. Warri adiidha akka kana jedhu. "The end justifies the means" jedhu. Karaa barbaadde adeemi. Namni 50 haa dhumu, namni 100 haa dhumu. Biyyi yoo barbaade maatiin adiigamu. Waan barbaadde sana bira geenyaan, galma kee argattee jennaan rakkoon qabu jedhu. Waaqayyo garuu galma keenya miti kan nuyi barbaannu itti tolu. Waan barbaanne argachuu keenyaan nutu ililcha malee Waaqayyo hin ililchu. Nutu gammada malee Waaqayyo hin gammadu. Waaqayyo karaan nu irra deemnu karaa qulqulluu, karaan nu irra deemnu karaa qajeelaa, jalqabbii sirrii, iddoo sirrii, yeroo sirrii, haala sirriidhaan maalii ulfina isaatiif akka goonu Waaqayyo barbaada. Namoonni baay'een jechuma tokko dhaga'anii ani eenyuu gadeedhanii shamisii dachaafatanii ka'u. Namoonni jechuma tokko dhaga'anii ani akkas hin godhanii utuu itti hin xiinxalin, utuu itti hin yaadin haasaa jalqabaaf dhuma hin qabne dubbatu. Jecha mi'aa of keessaa hin qabne dubbatu. Waan qajeelummaa hin qabne dubbatu. Waan qulqullummaa hin qabne dubbatu. Waan dhugaa hin qabne dubbatu. Isinitti hima, Waaqayyo Waaqa haqaati malee Waaqayyo Waaqa daboo miti. Irran isinii deebi'a. Waaqayyo Waaqa haqaati malee Waaqayyo Waaqa daboo miti. Yeroo kana gaafa laaltan, mootonni biyya sadii walitti dhufanii Ibra Biheerii uummatanii shaakalanii meeshaa qopheeffatanii Yerusaalemii waraanuudhaaf gaafa ba'an, namoonni dhaga'anii Yoosaafixiin, "Yaa Yooshaafeet, warri biyya Amoon, warri biyya Siiriyaa, warri biyya Mo'aab kunoo koratanii qophaa'anii, bara shaakalaa fixanii, yeroo qophee fixanii si waraanuudhaaf dachaa sana baafamanitti dhufanii ba'anii jiru." Akkasi gaafa jedhamu Yoosaafiix gaafa dhaga'u hin na'e, hin romme, hin sodaate. Garuu gatii na'eef jalqabbii hin taane hin jalqabne, gatii rommeef karaa hin taane hin adeemne, gatii raafameef karaa hin taane hin adeemne, gatii sodaateef biyyoota isa gargaaran hin barbaanne, gatii barbaada ariifateef utuu isaan na biran gahin hin duursan jenne. Lafa jalqabuun irra jiru jalqabe. Maal godhe? Gara mana qulqullummaatti ol ba'e, gara fuula Waaqayyoo barbaaddate, soomaaf sagada labse. Warri Yihuudaa, warri Yerusaalem keessa jiran, luboonni, faarfattoonni, raajonni, hangafoonni, abbootii, harmootiin, daa'imman, shamarran, dargaggooti hundumtuu soomaaf sagadaan walitti qabaman. Bara Masiyaanaa kana utuu ta'e, nama maraataa kana, nama bujunjuraa kana, waraana ala ga'e, mootota gamso'an lolaaf hiriirsu malee, meeshaa ofii walawwalatu malee, taankii qopheessu malee, zuwaaya soostii qopheessu malee, ተጠንቀቅ፣ ጇ ጇ ጇ ጇ፣ እጅ ወደፊት እጅ ወደ ኋላ፣ ሩጫ፣ hafuura baafadhu, samaala adda addaa qophaa'e, ayyallaa mishigii qotadhu jedhu malee, inni garuu kanan jenne. Lola lolaan isa deebisu, waraana waraanaan isa deebisu, labsii labsiidhaan isa galagalchu, murtoo murtoodhaan isa galagalchu. Abbaa aangoo mootonni yoo walii galan isa mo'amne, warra isa barbaadaniif amanamaa isa ta'e, warra isa dura guban kan hin ganne, warra jalqabbii beekan kan hin qaaneessine, imimmaan. Qeesotaa isa dhaga'u, iyya qulqullootaa isa dhaga'u, warra isa barbaadaniif karaan isaa banamaa kan ta'e, gurri isaa kan dhaggeeffatu, iji isaa kan argu, harki isaa kan fayyu, kan lololu, irreen isaa kan hin busoofne. Eessa akka jalqabu murteeffate. Eessa akka jalqabu murteeffate. Yoosaafiix jalqabbii duwwaa miti, xumura isaas raawwatee ka'e. Kanaaf iyyuu macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 20 gaafa laaltan, gabaabamatti isinitti himuudhaaf, waa shantu argama. Inni jalqabaa barbaaduu. Barbaaduu. Boqonnaa 20 lakkoofsa 3 amma 4tti. Inni lammaffaa amanuu. Boqonnaa 20 lakkoofsa 14 amma 17tti. Inni sadaffaan galateeffannaa, boqonnaa 20 lakkoofsa 18 amma 20 irratti. Inni arfaffaan ba'uu, lakkoofsa 22 amma 23tti. Inni shanaffaan dhiisuu, 24 amma 30tti. Kanan gaggabaabsee dubbadha. Kanan waan gaggabaabsee dubbadha. Ilaalaa, waraana biyya sadiitu walitti itti dhufe. Lubbuu isaan dhabaa, mootummaa isaan dhabuu, biyyan dhabaa, waan baay'ee harka isaatti bade. Yeroo geggeessaa taatan, yeroo dura baatan, isin duwwaa miti kan miidhamu, dhaloota isin duukaa jirutu miidhama. Saba isin duukaa jirutu miidhama. Mul'ata isin keessa jirutu miidhama. Abjuu isin keessa jirutu miidhama. Karoora isin keessa jirutu miidhama. Mul'ati kee yeroo geggeessaa taatan immoo an keessan duwwaa miti, kan biyyaati, kan dhalootaati, kan dhaabaati, kan Waaqayyooti, kan mootummaa isaati. Kana hundumaatiin kunoo qophaa'anii fixaniiru. Inni hin jalqabne, inni qophee hin qabu, odeeffannoo hin qabu. Moosaan itti hin himne, CIA'n itti hin himne, odeeffannoo adda addaa irraa waan dhaga'e tokko hin qabu. Giruu qophee kan fixe, lola kan qophaa'e, meeshaa kan hidhate, kan shaakale, mishiggii kan qopheeffateetu dhufeetti ba'e. Harka kee ol kaaftaa waan siin jedha. Maqaa Gooftaa Yesuusiin ganama kan akka nama Waaqayyootti iddoo aarsaa isaa dhaabadhee, fuula isaa dura dhaabadhee, fuula keessan dura dhaabadhee isinitti hima. Waan dhageesseen bujunjurtee ka'umsa badu oolsh. Kallattiin sirkaan badini. Ka'umsi sirkaan badini. Jalqabbiin sirkaan badini. Harka kee ol kaaftaa ammayyuu sitti hima. Waan samaayii yoo gadi jedhe, lafi kun yoo ol ka'e, abiddi yoo boba'e, hangafi kan kee jireenya kee keessatti Waaqayyoon qofa haa ta'u. Gaafa kana dhageenye dhufanii itti ka'an. Lakkoofsa 3 irra ilaala. Ilaala. Kanarratti Yooshaafeet mootichi sodaate. Waaqayyoon kadhachuudhaaf murtoo hin godhe. Dhadhaa bara namichi. Maal sodaate? Yeroo labsiin dhufe, yeroo odeeffannoon isa qaqqabe, mootummaan kee sirraa ka'eera, weeraramteetta. Mootonni sun immoo kaleessa humni isaanii beekamoon, yeroo abbootiin keessan abbootii biyya Gibxii ba'anii deeman, karaa yeroo isaan dhoowwatan, waraana isaan dhiisanii irraa goranii darban. Isaan giruu kunoo ijaa baasuudhaaf seenaa qoratanii, herrega hojjetanii, madaba herregaa arfanuu guutanii, warri kunis diinota keenya seenaa gatii ta'eedhaaf ijoollee Abrahaam, ijoollee Isihaaq, ijoollee Yaaqoob balleessuu qabna jedhanii wal qoratanii qophaa'anii gaafa isaan dhufan gaafa dhaga'u, oduchi nama sodaachisa, gabaasichi nama sodaachisa, riippoortichi nama sodaachisa. Sababiin isaa geggeessaadha hin ga'a. Garuu haa ta'u malee ka'umsa hin banne, Waaqayyoon barbaaddachuudhaaf murteeffate. Kadhataaf murteeffate. Jeneraalotaan qophaa'an jedhe. Itaamaajor Shumiidhaan qophaa'e jenne. Warra sallala wataadarootaan qophaa'an jenne. Nama hundumaa gara iddoo qulqullummaa, lafa mana sagadaa, lafa kadhataatti baasuudhaaf ka'e. Kanaafuu barbaadu, dhayoon barbaadu, kadhataan fuula Waaqayyoo barbaadu. Kadhataan fuula Waaqayyoo barbaadu. Har'a namni networkiitti jabaadha. Gareef gooxiitti jabaadha. Gurmuu ijaarrachuutti jabaadha. Jaarmiyaa ijaarrachuutti namni jabaadha. Garuu mootiin kun mootiidha. Ana caalaa, isin caalaa jaarmiyaa ijaarrachuu danda'a. Garee ijaarrachuu danda'a. Namoota walitti qabachuu danda'a. Garuu isa dhiiseetu, yeroon kun yerootti jaarmiyaa ijaarratan utuu hin ta'in, yeroon kun yeroo itti hafuura ijaarratani. Yeroon kun yeroo itti keessa ijaarratani. Yeroon kun yeroo itti amantii ijaarratani. Yeroon kun yeroo itti Waaqayyoon barbaaddatani. Isaan wal ijaaranii, wal waamanii ka'anii, nu immoo Waaqayyoon keenya barbaanna. TikTokiin, Instagram shortcutii wanta ta'eedhaaf, wanta tokko qulmuchi fidee waan isinitti fiduudhaaf, jireenyi hafuuraa shortcutii isinitti hin se'in. Jireenyi hafuuraa takkaa shortcutii ta'ee hin beeku. TikTokii shortcutiidha, inni Instagramii shortcutiidha, FB keetu, YouTubeii keetu, Xii keetu minaalbaata shortcutiidha. Jireenyi hafuuraa garuu abboommii Waaqayyoo, divine law፣ መለኮታዊ ትእዛዝ፣ እግዚአብሔር የመሪ አምላክ፣ እርሱን የሚፈልጉትን፣ በእርሱ ፊት የሚወድቁትን፣ በመሰዊያው ላይ የሚንበረከኩትን፣ ጩኸትን የሚሰማ፣ በመብረቅ የሚመልስ፣ በማዕበር የሚመልስ፣ የተራራ ብቻ ሳይሆን የሸለቆ አምላክ ለሚፈልጉት ይዋጋል። Har'a kan odeessu baay'eedha. Akka FM, akka BBC, akka Aljazeeraadha, akka CNNdha, akka Waaltaadha, akka Faanaadha kan odeessu baay'eedha. Oduun isaa, kottaa hin jilgeenfanna, kottaa fuula isaa barbaanna, iddoo sirriidhaa jalqabna, hankeenya lolaa Waaqa. Hankeenya lolaa Waaqa. Hankeenya lolaa Waaqa. Yeroo kana dhufe, kottaa jedhe. Jarri wal barbaaddee kaate, nu immoo Waaqa keenya barbaanna. Dhufanii nu balbala ga'aniiru. Sitti nima, harka kee ol naa kaaftaa? Balbala dhufee koraan korreettii kana si haa qabatu. Waaqa barbaannaan ati hin duurfamtu, hin duursita malee. Ilaa, dhufee haddaan alaa kana akkasa qabatu. Oolchaadha Waaqayyo. Birmataadha Waaqayyo. Qaqqabaadha Waaqayyo. Baraaraadha Waaqayyo. Waaqayyo lolaaf fardeen loloonaa galaanatti nagaa. Jalqaba. Barbaadu. Barbaadu. Sadarkaa koo, sadarkaa baastan Niftaalem, sadarkaa raajii Ermiree, sadarkaa warra galgaa'ota dana jirru yoo ta'e, filannoo maalii qabnaa? Isuma barbaadu malee, na oolcheenna malee. Garuu mootiidhaaf inni sun ejejaa waraanaa, raayyaa waraanaa, humna qilleensaa, humna gireenyaa, humna galaanaa irraa kan qabu, biyyoota hiriyaa kan qabu, kan hirmatu, isaan kana hundumaa ta'a jedhee raawwate. Amma garuu kottaa Waaqayyoon barbaaddanna. Baratti kadhatii booddeettafaa ta'e. Baratti kadhatii nama yeroo hojii hin qabne, nama hojii irraa ari'atameef, nama dulloome, nama xoorataa ba'e, lafa nanne kan qabe. ጸሎት እኮ የስራ ፈቶች አይደለም። ጸሎት እኮ የስራ አጦች አይደለም። ጸሎት እኮ የእግዚአብሔር ሰዎች የጦር መሳሪያ ነው። ጸሎት እኮ ከእግዚአብሔር ጋር መነጋገሪያ ነው። ጸሎት እኮ ከእግዚአብሔር ጋር መታጠቅ ነው። ጸሎት እኮ የልዑሉን ፊት መፈለግ ነው። በጌታ በኢየሱስ ስም እላለሁ፣ የጸሎት መንፈስ ይውደቅብህ። የጸሎት መንፈስ ይውደቅብህ። የልመና መንፈስ ይውደቅብን። የምልጃ መንፈስ ይውደቅብን። በጸሎት ተጋዳዮች፣ የጸሎት አርበኞች፣ የጸሎት ጀግኖች፣ የእግዚአብሔርን ስም የሚጠሩ፣ ከእግዚአብሔር የሚሰሙ አርበኞች ይብዙ። Nus warri yeroo qabdan kottaa jechuu jalqabne. Ayidalla. Nuyi kan beeknu warri mana murtii namoota tokko tokko argaan jira. Maggalatiis utuu hin ta'in maggalatiis miti. Sooma dhaqanii kadhatu. Barsiisoti sooma dhaqanii barsiisu. Barattooti soomaa kadhatu. Wattaaddaroonni soomaa ba'a. Poolisiin soomaa ba'a. Hojjetaan misoomaa soomaa ba'a. Hakimiin soomaadhatu dhaqee akkama. Barsiisaan soomaa dhaqee barata. Harka kee ol kaafta. Naggaadeen soomaa nagada. Shufeeriin soomaa oofa. Harka kee ol kaaftaa sittin hima. Inni komi wal hariiroo wal argee waaqaa wajjin hin qabdu. Guddina fakkaatee, badhaadhina fakkaatee, qaroomina fakkaatee, beekumsa fakkaatee, ammayyummaa fakkaatee, Waaqayyoof si gidduu inni gale har'a nan jedha maqaa Yesuusiin haa ba'u. Eewu isaan warri samii banamaa keessa jiran warra kadhatanidha, warra isa barbaadanidha. Eewudha warri jalqabanii utuu chilootiin hin banamin firdii isaanii fixanii adeeman warra isa kadhatanidha. Eewudha warri utuu suuqiin hin banamin har'a milkaa'anii markaatoo dhaqan warra isa kadhatanidha. Soomaaf kadhati akka ta'u labse. Soomaaf kadhati akka ta'u labse. Lammaffarrattoo amantii. Lammaffarrattoo Lakkoofsa 14 hamma 17tti ilaalaa. Lakkoofsa 14 hamma 17tti ilaalaa. 14 hamma 17tti. 14 hamma 17tti. Ilaalaa waan inni godhu. Ilaalaa Namni waan isaa inni gale. godhu. Namni isaa Maal gale. gootu? DNA keessan Waaqayyo wajjin walitti DNA hidhamnaan keessan Waaqayyo wajjin walitti namaa hidhamnaan wajjin waliin galtan. Namaa wajjin Laa baay'ee social diplomacy ta'uudhaaf hin baay'ee rakkatin. social Isinitti hima. diplomacy ta'uudhaaf hin rakkatin. Kan akka Yesuus namaaf of eeggatu hin jiru. Kan akka Yesuus immoo walitti bu'u. Kan akka Yesuus immoo walitti bu'u. Walitti bu'a beektuu isin. Maaliif walitti bu'a beektuu isin? Warri Fariisotaatii warri Saaduqootaa waan isaaniitti tolu dhaga'uudhaaf mana mikuraabii dhaqu. Waan barbaadan dhaga'uu dhaqu. Inni immoo waan isaan barbaachisu. Achii ga'ee dhufee mul'ata. Maayidhaan beektu achii ga'ee dhufee mul'ataan deema gatii ta'eedhaafi isin warra nooraa lassanamoo kana jedhaan. Asin ilmaan mar'ataa kana jedhaan. Isin warra akkasii kana jedhaan harka kee ol kaaftaa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin rarraatuudhaaf rarra'oota carataa caalbaasii akkamittiin laphee namaa argadhaa jettee ergaa waaqarraa biraa wajjin wal bira darbu Waaqayyo si oolchi. Raaraanaamaa gaayaa diyaadoosaa. Achitti kan inni dhufe. Gaafas yeroo isaan kana jalqaban, yeroo inni kana labsu, kakuu abbootaa irra dhaabbatee soomaaf sagada gaafa inni jalqabu maaltu ta'e? Gaafas hafuurri Waaqayyoo walga'icha keessatti sanyii Leewwii keessaa Yihaazeel ilma Zakkaariyaasiif hin dhufe. Yihaazeel kun ilma Zakkaariyaas, Benaayaa, Yaa'eel, Maataaniyaa isa qomoo Asaaf kana ture. Yizaa'eel sagalee isaa ol fudhatee, Isin warri Yihuudotaa, warri Yihuudaaf warri Yerusaalem keessa jiraattan hundinuu, atis yaa Yooshaafeex mootichaa mee dhaga'aa! Dhaga'aa! Waaqayyo warra isa barbaadaniif ergaa qaba. Waaqayyo warra isa kadhataniif ergaa qaba. Hafuurri Qulqulluu yaa'ii warra kadhatanii jira. Hafuurri Qulqulluu yaa'ii warra soomanii jira. Hafuurri Qulqulluu yaa'ii warra isa barbaadanii jira. Waaqayyo nama dhaga'u isaan keessaa qaba. Dhaga'aa! Atis yaa Yooshaafeex dhaga'i! Isin saba Yerusaalem dhaga'aa! Isin saba Yihuudotaa dhaga'aa! Waaqayyo akkas jedha. Inni isin barbaaddatan akkas jedha. Inni isin duratti kuftan isin akkas jedha. Inni isin soomtanii kadhattan akkas jedha. Inni isin amanattan akkas jedha. Inni isin fuula isaa dura yaa'ii baatan akkas jedha. Inni isin duratti kuftan akkas jedha. Inni isin isa barbaaddatan akkas jedha. Inni isin waammattan deebii qaba. Dhagaa akka jedha maal jedha? Waaqayyo akkas jedha maal jedha? Dhagaa jirtu maal jedha? Lolli kun kan kooti malee kan keessan miti. Kan mootummaa sadaanii lolichi kan isaaniiti. Kan Yoosaafeet. Kan Yihudaa, kan Yerusaalem lolichi kan isaanii miti. Ofii lolattamoo siifa lolu. Ofii waraannattamoo siifa waraanu. Ofii iyyattamoo isiifa iyyatu. Ofii dubbattamoo siifa dubbatu. Ofii kaatamoo siifa ka'u. Mee akka inni naa loluun barbaada kan jettu. Egaa karaan isaa tokkoof tokko laphee guutuudhaan, garaa guutuudhaan, hafuura guutuudhaan, qalbii gurguutuudhaan nama duratti iddoon kufu jettee hiriyaa hidhata baduu dhiisiiti fuula Waaqayyoo duratti kufi, inni siif hirmata. Dhageessee soomaaf sagada dabsite miti? Eeyye. Waraana dhufeedhanii miti? Eeyye. Waan takkaa mootonni kanaan duraan goone goote miti? Eeyye. Egaa hoo dhaga'i. Lolli kun kan kooti malee kan kee miti. Lollichi kan eenyuti? Kan kooti. Kan keessan miti. Maaliif? Filattaniittu kaa karaa. Maaliif? Jalqabbii isaa bareechitaniittu kaa. Xumura irratti fixxaniittu kaa. Jalqaba irratti fixxaniittu kaa. Karaa sirrii kaataniittu kaa. Harka kee ol kaaftaa waan siin jedha. Harka kee ol kaaftaa. Utuu carraan naannoo kee dhikittaa'ee jiru akka nama hin carroomne ta'uu Waaqayyo si haa oolchu. Harka kee ol kaaftaa ammayyuu waan siin jedha. Inni si gargaaru Waaqa irraa utuu harka isaa diriirsee jiru akka nama gargaarsa hin qabnee ta'uu si haa oolchu. Harka kee ol kaaftaa waan siin jedha. Inni iyya kee dhaga'u utuu si marsee jiru akka nama birmataa hin qabnee ta'uu si haa oolchu. Iji koo banamaadha. Gurri koo hin dhaga'a. Ani gargaaruudhaaf abbaa gaariidha. Eewu kan naan gargaaramuu barbaadu lolicha naa dhiisaa jedhiin jedha Waaqayyo. Waaqayyo si lola. Waaqayyo si gargaara. Waaqayyo siif dhaabata. Yeroo atoo ka'umsa hin badin kaa. Jalqabbii hin badin kaa. Hidhata hin badin kaa. Hariiroo hin badin kaa. Jaarmiyaan uummadhattee Waaqayyoo wajjin waliin hiikin kaa. Yoo iddoo gaariidhaa jalqabde, yoo jalqabbii torte, lolichi abbaa qaba. Lolichi abbaa qaba. Hariiroon abbaa qaba. Labsichi abbaa qaba. Hoogganaan waraanaa jira. Jeneraalonni hin booji'amu. Warri ayyar waladiin hin booji'amu. Warri sniperii qaban hin weeraramu. Ejajaan waraanaa keenya Yesuus ilmi Waaqayyo hin booji'a malee hin booji'amu. Inni hin booji'a malee hin booji'amu. Isa duraa galaanni cal jedha. Isa duraa dha'aan galaanaa cal jedha. Isa duraa dhagaan hin dhaabatu. Isa duraa dha'aan hin dhaabatu. Isa dura dukkanni hin dhaabatu. Isa dura inni wanti dhaabatu hin jiru. Inni lolaadha. Inni mo'ataadha. Maaf hidhata baddee mo'amta? Maaf jalqabbii baddee lafa hin taanetti kufta? Maaf guungumaa deemta? Maaf hiriyaa dhabdaa? Maaf hidhata dhabdaa? Gargaaraan kee inni garqoota Qaraaniyoo irratti qullaa isaa harka isaa diriirse har'as amanamaadha. Inni lafa kufanii nama kaasa. መች ረሳው መች ዘነጋው ሁሉንም አስታውሳለሁ ከሕፃንነቴ ጀምሮ ስትረዳ ማዳንህን አይቼ። Guutuudhaaf dhalatee jedhee isa malee akka faarfataa ta'e beektu miti. Astaawus akka qoraattii dhoqqee keessaa si utuu hin beekin si waraanee of jala qubbante. Akka nama sareen baraaruu qiliintee weerartee of wallaalte kan si iyyitee nama naa qaqqabutu warri jette sirraa goranii darbanii isa sitti gore Yesuusiin hin irraanfatin. Dhiigaan laaqamtee yerootti jirtu sitti gore, namni sitti gore, firri sitti gore, beekaan sitti gore, staffiin sirraa gore, hiriyaan sirraa gore, mandarri sirraa gore, qomoon sirraa gore, guddaaf xinnaan sirraa gore, sillichaa tokko keessatti si erge, bishaan gaariidhaan si miicce, kakuu gaafa sii godhummoo soogiddaan si sukkuume, bifa keessa sii deebise, akka kanatti akkati dhaabattu isa godhe. Iyyasuus har'as gargaaraadha. Yesuus har'as oolchaadha. Yesuus har'as of kalchaadha. Yesuus har'a birmataadha. Eeggooti. Karaa kaleessaa irraa deebi'ee har'a karaa haaraa, boqonnaa haaraa, adeemsa haaraa, imaamata haaraa, hariiroo haaraa, tarkaanfii haaraa kan jalqabu eewu har'a gooti. Kan hin beeku akkas naan jedha Hafuurri Waaqayyoodha. Tarsiimoo haaraatu jira. Daandii haaraatu jira. Fiigicha haaraatu jira. Dorgommii haaraatu jira. Tarkaanfii haaraatu jira. Kan ammoo kan itti makamuu danda'u isa kaan irraa hiikkatee isa natti michoome duwwaadha jedha. Eewu michuun kee? Eewuun abdii godhatte? Eewuudha? Eewutti hirkatta? Eewuun barbaaddatta? Gargaaraan keenya isa waaqaaf lafa uume biraa dhufa. Isa booddee hin amanan. Calqabbii toluun xuruudha, adeemsas immoo xuruun gaariidha. Amananii maal godhanii? Sagalee raajii dhaga'an. Sagalee raajii dhaga'an. Hin amanan. Amantii. Amma si'ana namni hin dhaga'u. Ani kanaan dura isinitti meedha ta'e hin beeku. Ana Waaqayyo maraatuudhaan dubbatee rashanamuudhaaf isan jiru na oolchee beeka. Ani Waaqayyo mucaa waggaa 9, waggaa 7 biyyii taphattu. Biyyii taphattu, ijoollee biyyiidha taphattu. Natti dubbatee makiinaan dhufee daqiiqaa 3 utuu hin deemin dhufee qiliilee boolla qiliilee keessa lixee namni keessa jiran dhuma hundumaa dhuman keessaa na hambisee beeka. Hafuura qulqulluudhaaf seensitiivii ta'a. Sagalee Waaqayyoo dhaga'a. Biyya Gambeelaa biyya jedhamutti mana hidhaatii baanee namoonni 8 Tafariin bira addana jira miti. Saamu'eeliin jira, Tafariin eessara? Biiroo jira. Dhagaan jira gatii ta'eedhaaf. Nu qabanii nu hidhanii. Obboleettiin durbaa nama tokko duwwaa lama sanachi wanni sanbata ammas biyya kana jirti. Nama 8 nu hidhanii. Waaddi Poolto'aati. Raas Gazuu isa baandanyaa tsaafiin gaafa Addis Ababaa deebi'u itti mallatteessa hin rashanamtu jedhaniitu eegamaa jirru mana hidhaati qaala be'uu nu godhanii maal isinii wayya farramtanii baatu moo hin duutu jennaan kun hin jiru nun hin jiru bara baraan lafa jiraachuudhaaf wabii hin qabnu bara baraan isa bira dhannee jiraachuudhaaf garuu chaappaa qabna jennee dinnee baanee. Maraatuun tokko fiigaa dhuftee warri Gambeela keessa taa'anii hooteela jala taa'anii baqqaa hin qabatte isheen nama qabannaan nama fixxi nama ajjeefti nama huutee nama ajjeefti namni harkaa bahu hin jiru. Fiigaa dhuftee fiigaa dhuftee fiigaa dhuftee dhuftee na bira addana geessee gaa gootee raatte ayizoo atte firaa indaas gamaggamee ayizambim jettee sokkite. Hin sodaatin akka rorrobee duumessaa'ee dhufe hin roobu. Biyyaaf maraatuudha, biyyaaf ajjeeftuudha, anaaf giruu ergamtuudha. Har'a warri ergaa irratti gaa'istan, har'a mul'ata irratti warri gaa'istan, utuu gaa'istanii warri dhaqxanii balaatti dirmitan, boolla buutan, isinittin hima, abjuu yoo ta'e, ergaa yoo ta'e, luqqisii macaafaa yoo ta'e, hafuurri qulqulluun tuffadhaa hin jedhu, qoraa ilaalaa jedha, dhagaatii oola. Dhagaatii oola. Dhagaatii oola. Dhengada Dambidollootti maatii sana keessaa mucaa tokko warra isaanii haadha manaa Paaster Markamuuti Dambidolloo lakkoofsa 8 paasterii achi tureen dhufe. Gaafa waa'ee mucaa sanaa kaasu isheen mana keenya akkoo mucaa isaa dhumaateetti biyyii taphatti haadha dalloo biyya jedhamu. Ani immoo makiinaa ooraalii tokko naa dhufeera. Isaaniin deema si fuunee deemna jedhanii warri wattaaddarii sabaadhaa isaaniin hin baqqaa deemanii makiinaan tokko hin jiru gatii dheeraaf gaafa jedhu mucattiin boo'aa biyyii taphataa. Ababbaa ittimaa isaan akka hin deemne makiinaan kun boolla lixaa jettee boo'aa ittimaa biyyii taphatti. Maal wayyaa jedhan abbeen kan wangeelaawii gammachuu obbo Ittaanaa Bireedha. Mucayyoon kun hafuuraan guutamtee itti yaa'utu dheengadda yerooti kadhattu ergasii abjuudhaan mul'ataanis akkas mucaa waggaa 7ti. Mucaa waggaa 7ti. Ennaan maal wayyaree maal mana noo jira alan jiraatu caffee jala ta'ees an dhaga'eera fudhadheera hin deemuun jedhe. Dhufanii yoo gaarii sana hin deemtu ennaan ay hafeera bor hin deemaan jedhe. Darbee daqiiqaa 5 hin deemne meetirii 19 keessa dhaqee akka jirutti. Tokko hin baane oole. Hin dhageessuu? Sittan himaa jira. Mee nan dhagaa warri itti harka keessa. Waaqayyoon dhaga'uudhaan eebbifami. Waaqayyoof abboomamuudhaan eebbifami. Sagalee Waaqayyoo amanuudhaan eebbifami. Hin dhufin abooma. Isa booddee hoo? Sadaffaa maal godhan? Galata jalqaban. Galatee erga galanii booddee miti. Galatee erga galanii booddee miti. Galatee erga dhume booddee miti. Amma koo qabbanaafaan kan isaan godhaa jiran amma argammaa beerree qabbanaa. Bakka akkas dabarree ji'a akkas turree akkasii gaabii koffiftanii Ameerikaan utuu nafin eessin utuu nafin bakka celebration irratti. Jarri garuu hin kadhatu gatii ta'eedhaaf isinis immoo hin kadhatan hin jenne, hafuura turgumii dha'eera. Hin kan jenne kan isaanii adda garuu. Isa addaan dubbataa jira. Ganaa waraanni jira. Lolli kun an kooti, an keessan miti. Isinii galata isaa araarri isaa bara baraan jedhaa faarfannaadhaan baa bakka gaafa jedhanii kottaa jedhan. Waaqayyo dinqiidha, inni kakuu eegalan, inni kan abboota keenyaati jedhan. Isa booddee maal godhan? Hin shubbisan ka bakka ganaa waraana jiru, ganaa lolli jiru, wanti bor hin beekamu, ganaa itti ba'u, ganaa ayyallaa sana dhaqu. Isaan amma galata kee, araara kee dinqiidha. Farasuun innaa farasanyaa umbabaa hiree xaale, araarri isaa kan bara baraa, lolaadha, gargaaraadha, dhumeera, mooneerra, galleerra, dhaalleerra dhanii galata, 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 galata. Ganaa utuutti ba'anii mootota sadii hidhatee dhufe, masaariyaan utuu jiru sadii miti maa 33 hin ta'in, Waaqayyo dubbateera, dhimmi kee dhumaadha. Lafa onaatti galata jalqabani. Waraana ganaa boritti adeeman isaan har'a galateeffatu. Dhumeera. Sittan hima akka nama Waaqayyooti. Inni Waaqayyo sitti dubbate, inni ati isatti laatte, inni dhumaadhaa hin roora'in. Inni dhumaadhaa hin sodaatin. Inni dhumaadhaa hin rommin. Jireenyi kee harka isaa jira, hin sodaatin. Inni mo'ataadhaa, hin sodaatin. Galataan baay'ee. Dursanii galataani. Galata keenani, araara keenani. ምህረቱ ለዘላለም ነውና araarri isaa kan bara baraati jedhani. Waraana boriin jiru har'a namni galateeffata taa'aa bula malee. Indee taa'aa bula malee. Halka isaanoo galata. Ajandaa geeddaran harka kee ol kaaftaa waan siin jedha. Ajandaa geeddarameera. Ajandaa geeddarame duukaa hin rakkatin. Ilaa, dhugaa Waaqayyoo as keessaa namoonni jiru. Asiinis jirtu, ajandichi geeddarameera. Ajandaa geeddarame duukaa hin boo'in. Ajandichi geeddarameera. Amma galata ta'eera. Inni kaleessa si sodaachise, inni si rommisiise, inni akkati weerartu, akkati kuftu godhe har'a geeddarameera. Har'i guyyaa galataati. Woo! Har'i guyyaa galataati. Har'i guyyaa galataati. La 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 la. Lallaba duwwaan lallabnu isa argine isa goone. Ani yeroo tokko mana argiidhaa deem barnoota fayyinaa barsiiseen halkan sa'aatii 5 keessa garoonni baandirii ta'anii deemuutti jiru. Namoonni na eeggatan, ani immoo foodumaanuu beeka. Hin ajjeefnedhanii kakatanii na eeggatan, iddoo dukkana ibsaan hin jirre hin ga'e. Achi hafuurri qulqulluun akka naan jedhe, achitti si eeggatu gaafa achi geessuu naan maal godhu reen jedhen, dhaabadhu, as bulu, karaa geeddaruu hin geeddarin, gaafa achi geessuu halleluuyaa jedhe ol utaali naan jedhe. Achuma gaafan ga'u hafuurri qulqulluun iddoon isaa addana naan jedhe, halleluuyaa jedhe gaafa utaalu an gidduun darbee inni gamanaa dullaa bishaan nama robaasifne qabu mataa isa sanaa, inni isa sanaa isa kanaa wal godhatanii an baheen sokke. Harka kee ol kaaftaa, ergaan qaba. Isa siif aggaamame Waaqayyo diina keetti deebiseera. Girooti dhaga'i. Akkasumatti meedaa gulufaan dhufne nuyi. Akkasumatti utaalaan dhufne nuyi. Nuyi gatii dadhabbii isaati invest nurratti godhe, ulee ol ka'e akka walitti dabarse, galaana bittimse keessa nu dabarseera. Hey, kaasa harka keessa. Aggammii isa dhumaa. Aggammii isa dhumaa raawwatamee calculate ta'ee ol ka'e Waaqayyo diinatti dabarseera. Waaqayyo diinatti dabarseera. Waaqayyo gama sanatti dabarseera. Yaa. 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 Nooraa, ulfaadhaa.